Rahiim Alhamdulillah. Obboleeyyan Islaamaa hordoftoota keenya, Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Har'aan tana Dirree Dhawaa jirra. Paarkii Alii Birraa keessa jirra. Wanni asitti argamneefis qophii teenya ta iyyaafannoo, qophii teenya ta da'waa fi iyyaafannoo xiqqoo irraa dagannee yoo adda dhaabne, dabree dabree yeroo carraa agarree ittuma fayyanna. Har'a namaa wajji wal isin barsiisuu deema. Akka gaaritti namoota hin beeyneef jechuudha. Nama beeku osoo hin ta'in namoota hin beeyneef jechuudha. Asiin namoggaa sheekha keenya Sheekh Ghazaaliitu jira. Har'aan tana Sheekh Ghazaalii odeeyfanna. Sheekh Ghazaalii jechuun eenyu? Eessa dhalate? Eessa guddate? Quraana eessa qara'e? Shee eenyu irratti qara'e? Ilmii biroo yoo safiinaa muktasara irraa kaasee eenyu irratti qara'e? Hadiisa eenyu irratti barate? Fannii birootis musxalahas tahee, fanniilee nahwitis tahee, waan baratee sheeyni qabu eenyu irratti akka barate kana Sheekh Ghazaalii odeeyfanna. Maali faayidaan kanaa? Gadaa ilmiin xixiqqaatte kana keessatti namoonni barnoota ilmiidhaa barbaadu, ilmii dabalataa barbaadu. Hadiisaa fi Qur'aanaa fi tafsiira malillee ilmii dabalataa namni barbaadu akka isaanirraa baratullee barbaanna. Majliisni bareedan ilmiidha. Namni hawaasni keenya ilmii babal'isuu waan jaalatuuf, naannoon ilmii keessatti babal'isuu barbaaddulleen naannoon ciccimtuu yoo jiraatte sheekatti fayyadachuu akka dandeessu. Kanaaf sheeka wajjiin asitti argamna. Sheeka, yaamina keenya kabajjanii asin nuu dhufuuf galatoomaa, maqaa hordoftoota kanaatiin galatoomaa isiniin ja'a. Ayyee, galanni keessan Waan amma isiniin je'e kana maqaa keessan irraa kaaftanii jiddulleen isin dura mummurree odoon balleessinetti, hawaasa dhaggeeffatoota keenyaaf, nama Sheek Gazaaliin beeyneef maqaa keessan irraa guuturraa kaaftanii iddoo dhalootatii fi akkaataa barnoota keessaniitii fi waan amma irra jirtan haga gahutti hawaasa kanaaf nu ibsitanii sagaleen teessan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Galanni keessan hin badini. Akkuma isin na gaafattanitti gaa, ani dhaloonni kiyya iddoo Gaara Mul'ataa, aanaa Girawaa kan jedhamu keessatti dhaladhe. Ganda Arablijaa jedhamutti, bootaa Arablijaa bakka Arablijaa jedhamtutti kanallee dhaladhe. Dhaga'ee jiree. Arablijaa Raahis ganda Dirree kan jedhamu, walumatti gaa cinaa tokkoon Hulluqqooni jedhama, ganda Dirree kan jedhamu ittiin dhaladhe. Achirraa eegaan achi dhaladhe booda Maqaa. Maqaan kiyya Ghazaalii Sheekh Ibrahim Bakriitiin jedhama. Iddoon dhaloota kiyyaatis achuma jechuudha. Arablijumatti dhaladhe, ganda Hulluqoo kan jedhamu san ittiin dhaladhe. Abbuma kiyya irrattiin Qur'aana khalaawii qaba, abbaan kiyya khalaawii Qur'aanaa qaba. Achuma keessattiin odumaan taa'uu waan huruufaatii fi waan suuraalee jaraa xixiqqaa kana haffazuu if arge jechuudha. Bakki inni itti if haqaa argadhee dhugumatti aana oowna irrattiin if haqaa if arge jechuudha. Bayyanoota if arge, woomaan qara'u jira, achumattiin if arge jechuudha. San dura akkanuma qomumaan qaraatan. Qomumaaniin qaraa, isumaan naan deemaa fuudhee abbuma kiyyaan naan deemee wanni bakka agartee ijoollee itti barsiisanii fi kanatti naan deemee achi keessa na geessa. Khalaas, gurrumattiin dhaga'ee akkanumatti haffate jechuuchi gadi. Achii olillee ammaas deebi'ee Qur'aana hanga Haamiim tokkoffaatti hifzumaaniin akkanumatti odumaan taa'uu na haffazame. Ijoollee eboodaati katabuu fi irra bahuu fi loohaa jedhanii gaawaan irra kataban kanaa jira, kanarratti katabee barsiisuu fi booda shaakalchiisuudhaan na haffazame jechuudha hanga Haamiim tokkoffaatti. Achirraan gaa Qur'aana isumarra fixeetiin Mukhtasaru Sagiir fi maa laa budda likulli muslimin kan jedhan alaa madhhabi Imaam Shaafi'ii kana eegalee isumarratti fixee, achi booda Safiinaa Baafadli. Mukhtasar Abii Shuja'aa kanaas fixee ichirratti. Abbuma keessan irratti? Abbuma kiyya irratti. Maashaa abbaan keessan nama waa beeku jechuudha. Aalima faqiiha, aalima nahwiyyiidha, aalima jiha tokkoonillee muhaddisa. Maashaa Allah. Khalaas isaan irra baradhee. Allah yarhamu. Achirraa amata anin kuni kanin kana fixe amata 5 fixee amata jaheffaattiin waan macquulan taane takka hogguu dhugumatti kan laallee. Ajaa'iba. Amata jahatti amata shujaa fi jaha Mukhtasar Abii Shujaa an duruun eegale. Dafee na qaraasisee hanga kana na shaakalchiiseeti waan hin khalwaa keessa jiruuf dhugumatti amata jaheffaa hoggaan gahee isa biraan hin deema obboleeyyan kiyyaa wajjiniin imala ilmiidhaa eegalee jechuudha. Achirraa ka'eetiin Abbaadhoo biyya jedhan tana gaashee Mahamad Durrii jedhanii Abbaadhoo dhufee achittiin sheekha bira dhufee jechuudha. Dura Sheekh Ahmad Watar biraan dhufee sheekha bira hogguun dhufu umdaa qabadheetiin dhufee namoonni tokko tokko gaa wanni takka takka ni jirti zamana gartee fiqihii tana xiqqishoo akkana akkana jajjan takkaa jira. Maaliif kanaan deemta jee namni gariillee wanna natti jajja'ee ture. Duruu eegala waan san. Waan gaafa san. San duruu eegalanii san hunda odoo namni dilli kun irra walii galee ani dhaamsa abbaa kiyyaa hin dhiisuu yeetiin dhugumatti qalbiidhaa qaba. Kana abbaan kiyya waa sadii yoo qaraate malee ati galeetii waa barsiisa ani nama waa beekuu jechuu tokko ofitti hin himinii waan naan jee takkaa jira jechuu abbaan kiyya. Sadeen. Sadeen tokkoffaa irratti fanni arabiyyaadhaa yoo baratte malee lammaffaa fanni fiqhii yoo baratte malee fanni arabiyyaa yoo baratte malee fanni mustalahaa yoo baratte malee khalaas hadiisa illee niin beekan je'ini tafsiira illee niin beekan je'ini naan jedhe. Kana nadhaamee kanaan qalbii qaba ani useetumaan didee sheekarratti wanni kanaas umdaa fi kana eegalee achirratti gaa umdaa kanarratti karatti dhaabee umdaa achirraa Sheekh Mahamad Durrii tokko irratti as deebi'e umdaa achi boodaan fixe Sheekh Mahamad Durrii irratti deebi'ee arba'iina eegale. Arba'iina hogguun qara'ee fixuu buluugaa fi riyaada Sheekh Mahamad Durrii kanarratti hin qara'ee buluuga kana sheeyni kuni dhugumatti akkuma inni uumamee fi akkuma inni haqa godhate sanitti nama barsiisa jeetiin yaada. Fannii musxalahaatii wajjin takka takkan nama gaafatee nama hakamsiisee bima'anaa nama gaafatee akkasitti akka baasnu nu godhaa ture jechuudha sheeyni kun. Hedduu irratti ilmi nama leenjisaa umrii gabaabatti Rabbiin umrii isaa fudhate. Allah yarhamu. Rabbi rahmataa godhuu fi akkasitti sheeka san irratti eegas boodammaa Sheeka Ahmad irrattiin ol deebi'ee Sheek Watar Shaamaa Watar. Shaamaa Watar birattiin ol deebi'ee achumaan wal bira habuloo jedhaniiti ganda boruu jedhanii sheekni keenya kun Sheek Ahmad ganda boruuti Sheek Muhammad Durrii ganda habuloo jedhan kana jira asumaa fi asitti irratti as deebine jechuudha. Achiin akkasitti riyaada sheekh riyaada gama boodaa sheekha irratti fixee tayriida eegalee tayriidaa sheekha irratti fixee achirra ammas gaa imala kiyyatti fufe achumaaniin booda deemee Sheekh Adam Carcaroo kan jedhan Sheekh Adam Carcaroo bira dhaqee. Adam Carcaroo karaa Awwadaay kanaasa. Ee Awwadaay ee. Akkasi. Awwadaay maabara diddiimtuu jedhaniiti. Akkasi. Achi dhaynee achitti sheekha kanarratti ammaas irra deebinee jechuudha matnoota kanarra deebinee jalarra ammaas kaanee irra deebinee sheekni kuni sheekha Arabul Mustaaribaa jennaan numaa sheekha kana dhugumatti. Oo, Carcaroon kun. Carcaroon kun Arabul Mustaaribaadha nama faqiiha afqahul ulamaa. Zamana keenya kana keessatti namni dhugatti fiqii beeku. Sheekha sani jennee yaanna. Haddii ashiyaa'aa kana ibsa gartanii fiqhiidhaa kanaa fi ibsa waa'ee hadiisaa kanaas ta'riifa kajaan kana dhugumatti ibsa jechuudha. Ibsa daangeessee waan Isaan mallee numa ibsuu jiranii kana ni mire? jiran. Akka gaarii jiran isheen. Rabbi jiraachisee. Akkasitti isaan san birattis irra deebine matnoota kana tafsiira isarra inni qaraane Sheekh Adam kana biratti achirraa sheeyni kun xiqqishoo dadda'iifee ni dadda'iife hogga garii sheeyni keenya sheeyni kuni Sheekh Adam kuni akkas Sheekh Adam Tuulaadhaa hidhaa irraa bahe jechuudha. Dargii gaafa dargii san. Dargii keessaa bara. Dargiin odoon kufiniin duratti amal 2 dura jechuudha. Amata 3. Dargiin odoon kufin dura amata 3. Achirraa sheeyni kun hidhaa irraa bahee yogguu sheeyni kun hidhaa irraa bahee kaanee Sheekh Adam Tuulaa bira dhaynee tafsiira ammas jalarraa eegalle jechuudha. Tafsiira sheeka irratti hoggu lama ni finne. Egaa achirraa immaas matnoota kana ammaas achitti irra deebine ammaas. Oo, Sheekh Adam biratti. Sheekh Adam biratti jalarraa akkasii irra deebine. Achitti gaammaan tana Bukhaarii fi Muslimni qaraana jennee sheeka kanarratti eegalle. Bukhaarii hogguu eegalle xiqqisho gaa rabshaan wanni tunii fi Ihaadigii fi kun dhufuu eegale. Dhufuu eegale. Achirraa egaa as deebine maasii Sheekh Adam Carcaroo kana biratti Bukhaarii mujallada lama akkana finneeti achitti sheeyni taa'ee nu qaraayisuudhaaf yeroon akkuma tattaatee sodaa fiddee achirraa gaa achumatti dhaabnee sheeyni qadaa kana heddummeessee jennaan kara gaara mul'ataa deebine jechuchi. Gaara mul'ataa kunnee Bukhaarii tarma takkatti Sheekh Aliyyi Goobaa kan jedhamu irratti Bukhaarii finnee, Muslim illee achi finnee, Abi Daawud sheekha tokko irratti dabarree Sheekh Muhammad Durrii jedhaniini. Muhammad Durrii. Sheekh Muhammad Durrii jedhanii, Sheekh Muhammad Durrii jedhanii, Sheekh Durrii gaara mul'ataa kana. Achirratti gaa amma juzii tokko Muslim juzii tokkoo fi Abi Daawud qabannee dhayne. Sheekni gaa hanga kana nu qaraasisee qaraaneeti Abi Daawud itti dhiifnee fanni Arabiyyaa seenne jechuun Sheekh Ahmad Bulee bira dhayne. Osoo Abi Daawud kana hin fixin. Abi Daawud hin finne achitti. Abi Daawud achitti hin finne. Muslim gaffinneetuma. Arabiyyaa seente. Fanni Arabiyyaatti seenne jechuudha. Sheekh. Sheekh Ahmad Bulee. Sheekh Ahmad Siibooyi Bulee. zamaanii ka jedhani Oh, Siibooyi maasha Siibooyi ka jedhanii ni beekamaadha Sheekh Ahmad Bulee jechuun torbii dirree iidaa bira achi dhaynee jalarraa ajarruumirraa kaafnee gaa ilaa hangaa fanni sarfii laamiyaa sarfiitti nahwii kana dura nahwii dahlaan finneeti laamiyaa sarfiitti gorre jechuudha. Laamiyaa sarfiitti gorre laamiyaa sarfii sheekarratti ni qaraane achirraa kaanee deemne jechuchirra. Sheeka kana biraa deeme qimaxroo dhiifama achitti qimaxroo fi dahlaanii fi laamiyaa sarfiitii fi kana qaraanee ajarruumii wajjin sheeka biraa deemne achirraa gara Sheekh Alii Caatee dhufne. Yaalii Caatee Allah yarhamu. Yaalii Caateen hin beekaa illee rabbi rahmataa godhuuf. Achirraa gaa Sheekh Alii Caatee bira dhufnee irra deebine waan kana dahlaan irraa ammaas irra deebine qimaxroo irraa ammaas irra deebine akkasi sheekha biratti qimaxroo finnee dahlaan finnee qimaxroo laamiyaa finnee laamiyaa finnee ammaas sharhii isaatii wajjin fatul aqfaal ka jedhamu manaahilu rijaal ammaas Sheekh Muhammad Amiin kanaa wajjin achitti akkasi qara'uu turre jechuudha. Achirraa himmaasii gaa sheekha keenya kana ila Alfiyaa ibnu Maalikitti dhiifama. Oo shee wanni irratti caate irratti. Alii caatee Alfiyaa ibnu Maalik finneeti sheekh Watar irratti as dhufne jechuun gamana sheekha irratti as dhufne kitaaba matnoota nahwi kana caqasaati sheekha irratti maasii kitaabban Arabiyyaa kana kudarii fi akka kudariitiif kana sheekha irratti eegalle jechuudha. Shee amaa watar irratti. Sheekh Watar irratti akkasii isaan biratti kana qaraanee sarfiis xiqqoo irra deebinee hanga tokko sarfi irra deebinee mutuuna sarfi majmu'atu sarfi ka jedhamu majmu'atu sarfi jira majmu'atu sarfi san sheekha irratti qaraanee achirraa hadiisa itti deebine jechuun hadiisatti. Abi Daawuditti dhaabdan san. Ee Abi Daawuditti dhaabne san Abi Daawudis akkasi sheekha irratti eegalle wanni kitaaba Bukaarii Muslimiis dhageeffachaadha. Akkasi Abi Daawudirraa tokko tokkotti imma shariikan keenya kanaa wajjin namuu qaqqabanne jechuudha. Usuluubni sheekaatis namuu tokko tokkotti qabee qaraayisuu kana. Tokko tokkotti jechuun sunana. Kitaaba tokko nama tokko qaraa. Tokko nama tokko qaraa shariikan kuni kaan ammoo nama tokko qabee qaraa sunan arba'aa irraa amma. Waliin qaraa namni hundi kitaaba kana waliin qara'uu danda'a. Waliin qara'uu danda'a. Ani Tirmiziin qabee saahibban kiyya kaan Abi Daawud qabanii Sheekh Muhammad Nuur tokko warra Baaleetii ammallee karaa Jimmaa kana qubatee jedhanii inninis ni qabe Muwaxxaa Ibn Maalik qabee khalaas kitaabban kana Nasa'ii ammaas saahiba kiyya tokko qabee. Bakka takka qaba marfame yoo nu. Sheekh tokko qabee Nasa'ii akkasi gaa qabnee Sheekh Jawwabaan faan inni jarri kun hundinuu ni jiran gaagaaba san Jawwabaan faan inni jiranii Jawwabaanis fanni balaagaa takka jira fanni balaagaa sanis oofaati nuti fanni balaagaa san oofaa khalaas kana itti afuufne jechuudha. Ani Tirmizii kana gaffixeetiin fanni balaagaa sanittichi. Goree jechuun deebi'ee kitaabban shariikan kiyyaa kana dhageeffachaadha fannii balaagaatti goree jechuudha. Fannii balaagaa tanarraayis balaagaa sadeen niin fixee, fannii macaaniitii fi fannii badiicii fi fannii isti'aaraa jedhamtu, balaagaa sadeen akkasittiin qara'ee fixee, balaagaa kanarraayis kitaabban garii kabiroollee akkasumattiin qara'ee, kitaabban mustalahaarraayis akkasumatti gaakaan amma lakkooyinnee hedduu fixuu hin dandeenye. Mustalaha Shee Ahmadu Mara qaraatan? Ee, Shee Ahmad irrattiin qara'e. Cinaa tokko. Shee Ahmad Watara. Dura Shee Aliyyi irrattiin eegale. Shee Aliyyi kun saahiba abbaa kiyyaati. Shee Aliyyi. Ollaadha. Ichirratti gaafa deebine saniin achitti akkasitti fanni mustalahaa tanaas tanii sheekha irratti xiraazul hadiisii fi kana kana fa'aa achitti qara'ee ture. Deebi'ee sheekha kanarratti hanga neelal amaanii fi kitaabban garii gaa mustalahaa kana ilaa neelal amaanii aakhirriniin kitaaba sheekarraa qara'ee, fanni mustalahaa keessatti neelal amaanii kaan baa'isul hadiis ka jedhamus kana kana gartee akkasitti qara'ee ture jechuudha. Aakhirri kana tahee achiin akkasi sunana kana ga'a ilaa mo'axaa. Sunana jarri eegale sanis wajji fixan. Finne, sunana san alhamdulillah finne. Ajaa'iba! Sheeyni hungaa halkan rabbii kana gaa akka waan gartee rabbiin kun ilmiitti roobuutti ganama kana hogguu as baase gaa dhuyinneen finnu khalaas. Ajaa'iba! Akka ajaa'ibaatti gaa akkasitti oofaa turre. Sheekha irratti sunana san finnee aakhira muwaxxa'itti, aakhirri kitaaba nuti irraa qaraanee gara hadiisaatiin Muwaxxa Ibn Maalikii hanga muwaxxa'itti akkasi qaraanee sheekha kana biraa deemne jechuudha. Kitaabban kaanii dhageeffachaadha. Tafsiirallee maas achitti irra deebi'ame kanaas akka gaariitti dhageeffachaadha achitti qaraanee achirraa baanee jechuudha. Achi booda yoo kitaaba kaama fixxanii bar waan namni qara'uun hafne, achi booda yoo garam gortan? Kuni gaamma qissaan silaayis tartiiba duraa fi booda hedduun si ilaalamu jedhan, akka qissaa Muusaa sanitti hogguu laallee, qissaa gartee warra Bani Israa'el ta baqaraadhaa ta gartee waa'ee raadaa san keessatti waan silaa dura dubbatamuutu boodarra dubbatamaa ture. Achuma ammaas fanni arabiyyaadhaa karaa biraatiin Sheekh Aliyyi kan Sheekh Ahmad Nur san biraas dhayne, inni fanni sarfii akkaam fanni sarfii isa biratti irra deebine jechuudha. Fanni sarfii Sheekh Ahmad Nur sanitti irra deebine, irraa gaammaasii gamana as deebine. Naafi immaa gaa saahibban kiyya umdaa tokko ammaasii sheeka tokko gaa harkannee, sheeka ajaa'ibaa umdaa fi kana ka duraan kara dhiifne san fiqii. Umdaa dursan. Umdaa dursan. Akkasitti abbaa isaanii irratti, abbaan sheekaa kunis, abbaan sheekaa kunis nama caalima tokko, isa irratti akkasi gaffinne. Sheeka tokkummaas sheeyaasiin jedhanii gaa nuti bakka arginetti ilmoota Ilmuma uuma qaraatanii. Umdaa kanaas akkasitti gaffinne, ila zubaditti akkasitti qaraane jechuudha. Fannii fiqii tana mutuuna fiqii kan akkasitti qaraanee turre jechuudha. Kana gaa kana fakkaataa jechuudha. Achi booda amma eega waan ilmii tana waliin gaa dheeraadha. Nuti gaamma waliigalatti immaa yoon bakka tanatti Achi booda sheekan ni jira nama sheekan 17 ani dhugumatti irraa qara'ee je'ee ilmi irraa fuudheyyuu nama 17 biraan gahe. Wallaahi nama 17 biraan gahe, ni laffaanee, hedduu laffaanee. Egaa alhamdulillah, egaa hanga tokko kennuuttuma jirraa, mul'ifnee odoon ta'e nama haajamee wal arginee, egaa akkasitti namoonni gartee gaafa duraa gaa namni jamaan nu jala yaa'a jechuudha. Nama hanga tokko anis na jala deeman. Gaafa qaraatan sana. Gaafa qaraatan. Namarraa muxaaluu fi warri Cufti jam'aa majlisa dhaabna jennee, egaa ani nama 40 fi kana na jala deema yeroo sanii, majlisa dhaabna jennee itti haalli gaama kunii fi kun kunis nu ciccinqee, hubachuu kanaas gaa dhabee, idduma tana gaa sheekni gartee Sheekh Adam Tuulaa inni kun kitaabuma mee sheekha kanarraa isa ammaas waa dhageeffanne jennee, inni kun waa'ee toohidni kun egaa akka gaariitti sheekuma kana bira jira. Kitaaba 25 qaba, Kitaaba Tawhiid. Kitaaba Tawhiid kan jedhamu 25 takka shanan kan ogaa buluuqa gaffixan maaddaan takka kitaaba kanattiira akkasitti Qaraase. Kana qaraase. Kanaas akkasitti ishee Majidii wajjin akkasi qara'aa turre, qaraanee sheekni kun ammaas waa'ee madrasaadhaa nama ni barbaachisa jedhee sheekan nam lama agartaniif dhufan kana nu qopheesse. Sheekan kana gaala waa'ee madrasaadhaa jara kana barsiisaadhaa itti amanu jedhee gaamma ani wayiin barreesse. Barreeffama kanaas rabbiin naaf jamaa namoota warreen kuni kana wal harka qaqqabanii kana laalan harkee sheeyni kun qara'u jirtanuun katabinaa dogoggoraa isinit dhufaa, eega bilcheeffattanii booda katabaadhaa namaan jaa sheeyni usluubni Sheekh Aadam kuni. Ajaa'ibni isaa akkasii. Nama hundarraa guuree isaanii wal harkatti barruu tana qabu harkee, maal wal harka qabdan jennaan, kunoo katabbii tana baraka wal harka qabna, mee fidaayyee hogguu laale, eenyu katabee? Ghazaalii tokko katabee, kunoo gabbayeeti dhufu jiraa yaniini. Gabbayee hogguu nan dhufu, kootti mee naan jee, eessa barattee dura? Kunoo akkana akkanattiin abbaa kiyyarraa baradheen jeeni. Ati hoodho qalama kee jeen naa deebise. Oo, ati qalama sirraa fuudhuun hin ta'u jedhe. Qalama sirraa fuudhuun hin ta'u, ati katabii naan jee, inni katabadhu naan jee. Akkasin naa gadhiise. Akkasittiin waan dubbatamus, waan isheen akkasi fassaru sanis akkasittiin katabachaa ture. Hanga gaa Darasaa waa'ee madrasaa nu barsiisaa jechuuf deemanii isaan isiniin. Nuti baradhaa jechuuf. Baradhaa jechuudha. Yeroo san keessatti Katabbiis baradhaa. ni beeytanii muuxannoo tana fudhadhaa, leenjii baradhaa waan kanaa. Baradhaadhaa kan jiru. Achirraa egaa madrasaa saniis akkasitti haga tokko barannee, sheekan kun ihtimaama nutti ta'anii nu hanga tokko keessaa filanii, fakkeenyaaf amma gaa namoonni hedduu jira, kaan gaa saahibban kiyya kaanis biyya namaa adeemanii jira, warreen san hundaa wajjin akkasi barannee achirraa akkasitti deebine jechuudha gara Madrasaa sana achitti barnoota fudhattanii madrasaa sana. Fudhanne akka gaarii. Eenyu isin Fudhanne. barsiise? Sheek Bakrii jedhaniiti sheeka tokko jira, jarri suni Sharafaddiinii fi Sheek Bakrii jedhanii jara lama, nama lama. Sharafuddin kaa ammaa Masrii jiru kana moo ka birooti? Masrii jiraachuun dhabu ani. Sharafuddin Nihaayaa isaa warra durii moo? Bakka inni itti booda duri, warra duri caffe. Warra durii. Warra durii. Oo, hayyee lakki kanaame. Sharafuddinii fi eenyu ka isin barsiise? Sheek Bakrii jedhan. Sheek Bakrii. Sheek Bakriin kunis amma bakka jiru hin beektan. Sheek Bakriin hin beeka. Sheek Bakrii kuni duraan karaa Dabub Afrikaa kana kute na fakkaata. Oo, Sheek Bakriin hin beekee. Fadis ture. Achirraa Dabub Afrikaa deeme inni. Akkana. Ammallee achuma jira. Akkas ta'uu hin dhabu. Achuma jira. Ana arge, achittuun arge ani. Dirree kanas wajji turre, haala da'awallee wajji oofaa turre. Akkas. Karaa Suudaan kana keessa bahee dur dhufe. Akkas. Akkas egaa waa'ee madrasaa kanaas akkas. Sharafuddiin illee walli egaa naannoo Kombolchaa kana inni. Eessan ka caffee aananii sun. Sharafuddin kuni amma inni Misira jira amma. Akkana. Finfinnee tanillee xiqqoo tureemi. Ture, Finfinnee ture. Misira jira amma. Inni beeka jira kana lachuu. Isaan lamaan Warra kanaatu isin barsiise waan Isaan madrasaa. lamaan kanaatu bidaayaa madrasaadha. Isaan santu akkasi nu goosise. Achirraa egaa booda deebi'ee egaa asitti egaa na yaamanii. Gara Dirree. Dura madrasaa tokkochi dhaabne. Ali Gobbaa bakka diddiimtuu jedhan san nama 3000 mokkana ijoollee walitti qabnee mana maabaraa tokko hulaan 12 agalgiloota isa dur warri jedhaniin kana achitti jira, ijoollee mahabara tokko guututti walitti qabnee ilmaan sana achi barsiisuu eegalle jechuudha. Madrasaa. Madrasaa barsiisuu eegalle. Biitini sheekan keenya kana nu barsiisi jedhanii Sheekh Adam Carcaroo kanaan qabanii, sheeka kana akka inni akka gaaritti gartee xiyyeeffannaa nuuf kennee nu barsiisu godhan jechuu biiti. Akkasitti inni kun odoo nu barsiisu jiruu madrasaa sangaa akkatti gaafatamaatti anaa yogguu san oofaa waan saniis dhadhagayanii, jarri keenya kunis ichirra booda ganna fidanii, ogguu as ganna fidan booda gaa akkasittiin mana duris Ma'ahadan Nuur kana jechuun. Ma'ahadan Nuur kana. Dirdhawaa. Zamana darqii kanaa xiqqisho waan xixiqqoo takka waa naannessinee turre hanga kutaa shaniitti barnootuma kana hin taa'u, jiddumaan hanga kutaa shaniitti odumaan waa baradhu barachaatiin ture aniin kun. Gas takka baradheetiin ture Amaarinyaa kana xiqqooniin naanneessa. Achirraa gaa ganna fidan dhagayaniiti, eega ganna fidan booda guyyaa barsiisaatiin halkan barachuu ture jechuudha. Asittuu. Asitti jalarraa eegalee ammas akkasittiin ilaa hanga kutaa 10tti Maashaallah. barnoota kana Kun waan haarawaa ajaa'ibaa. naanneessee baradhee ture. Achirraan gaa asumatti gaa kanuma naanneessu jirraa jechuudha hanga ammaa. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Wallaahi egaa hedduu bareeda, imala dheeraadha imalli kuni. Wallaahi egaa maaltu isin mudatee fi kana silaa waan na mudate waa namaa hun gaafatanii. Hedduu. Imalti imala dheertuu sheekha. Sheekha 17 biraan gahe. Sheekha 17 garii fannii adda addaa irraa qaraa, gariin ammoo waan inni bakka biroo baratan irra deebi'aa, kitaaba garii kitaaba karatti hafe xumuraa, amata dila kana waliigala amata meeqanii ta shalaggiin isaa akka shalaggiitti gaafa Ama 20 ta'a. Manarraa baatan sanii fi ilaa hanga amma Shee Adam biratti madrasa deebitan kanatti shalaggitti amata meeqanii ta'a? Oh, Akkanumatti- hanga manarraa bahee hanga amata Gaafa abbaa keessan biraa baatan sanirraa amata jaharraa kaasee ilaa hanga amata 18, amata 18 ilaa amata hanga amata 20tti gaa kaniin ani gartee shaakalaa ture jechuudha. Oh, alhamdulillah. Amata 20tti. Maashaallah. Sheekha, ammallee isin ganaa dargaggeessa. Umrii dila kana achi fixxanii ilmii kana amata jahatti shujaa fi baafadli qaruun sun hedduu isin gargaare. Hedduu hedduu. Hedduu isin gargaare. Ilmuma keessa dhalattanii ilmuma keessatti ilaa guyyaa irraa kana eegdan jechuudha. Alhamdulillah. Kun ni'ima Rabbiiti. Dhaggeeffattoota keenya gaa gabaabinatti akka gaariitti illee keessa deemnee jiruu imala ilmii sheekha keenya Sheekh Ghazaalii, Sheekh Ibraahim, anillee Sheekh Ibraahim kana har'uma dhaga'ee, imala ilmiidhaa akkana fakkaatti. Fuula durallee majliisni ilmiidhaa ka naannoo Dirdhawaa jiru fanni isaan wali qaban tana musxalaha irraa kaasee fanni Arabiyyaa, fanni nahwitii fi sarfii fi ma'aanii fanni dila kanaatu sheekha kana bira jira jechuudha. Waan umrii isaaniitiin wajji waliin madaalle egaa fanni isan laalan haqiiqatti fanni akka Sheekh Ahmad Watarfaa bira jiruutu Sheekh Gazaalii bira jira jechuudha. Kanaafuu hawaasni keenya, namni naannawa kana jirtan, namni ilmi irraa dantaa qabdan, Sheekh Gazaaliitti ilmi irraa barachuudhaaf fayyadadhaa. Bakkiti majliisa ilmiidhaa barbaadu yoo argamte, Sheekh, ka gaariitti darasaa qaraaysanillee yoo argamte, wanni qaraayisuu isin dhoorku maaltu jira? Umma. Anillee amma akkasiin filadhee umma dhugumatti. Inshallah. Sayyid Abdallatti hin galu jeetiin. Wallahi ilmi guddoon tuni hedduu akkan geessu hafne niyadhee jira. Namoonni naannawa keenya kana jirtan majliisa qaraasiftan akka Sheekh Aliyyi bishaan bahee, akka achumaan dabra Sheekh Usmaan Durrii, akka Sheekh Abdullatiif, akka sheekota adda addaa naannoo keenya kana jirtan, Sheekh Gazaalii qunnamaa wajji haasawaa, akkuma darasoota keessan ka biroo qubsiiftanitti. Gazaaliin nama amata dila kana laffa'ee ilmii dila kana amma nama tokko sheekha kaafnee akka keessan kana godhuudhaaf amata 30 fi 20 nu gaafata. Isin amma nama qophaawee lafa jiru, ilmiin dilli kuni madrasaa xiqqoo takka keessatti wali qabamee, ilmiin teessan ilmii jaami'aati malee, ilmii jaami'arra guddooti malee, ilmii madrasaa xiqqooti miti. Kanaafuu ani waan dhaammadhu, ulamaa'iin naannawaa Harargee Bahaatis jirtan, Harargee Dhihaatis jirtan, Sheekh Gazaalii wajji walitti hiriiraa, bakka ilmii inni qaceellotti darasoota fannii hunda jaami'a al-funuun jechuudha. Nam tokko arba'iina irraa kaasee waan sunana jedhan asif fixuu danda'a. Wanni inni olii gad deemuuf hin jiru jechuudha. Wanni inni sheeka biroo barbaada akka amma isin walii qabuuf deemtan san namni isin bira dhufe san barbaadan deemu jechuudha. Hunda bakka kanaa argata. Ulamaa'iin Harargee Bahaatiif Harargee Dhihaa jirtan Sheek Gazaalitti hiriira, akkuma sheekota sanitti akka Sheekh. Gazaalii bakka ilmii inni akka gaarii barsiisu qubsiiftanillee asumaan isinit dhaama. Isin abbaa tahaa malee anilleen isin wajjin. Namni gaa amma namaa darasoota namaa raabsaa jiru waan isin taheefin sheekhan wajji walii isin kenne, anillee isin wajji jira. Sheekh Gazaaliin ilmii bareedduu qabu tana ganaa dargaggeessa xiqqaa kana ilmii tana akka ummataaf raabsu asumaanuu anilleen gama kiyyaan dhaamsa dabarsa. Sheekha, yaamina kiyyallee kabajjanii wajjiin teenyee, haqiiqatti anilleen akkanatti isin hin beeku ture. Bakka Sheekh kanatti Gazaalii, dhiifamaa wajji osoo isin afaanitti hin muru, dhiifamaa wajjin eegaa fanni wanni kana agartanii akaadaamikii kana bara hangana baradhee booda, bara 10 baradhee booda deebi'ee xiqqishoo waan hin baradhe kana gaa targhiiba namoota kajeelchisuun keessa jira, nama beeksisuun keessa jira. Kuni gaa akkuma Imaamu Maalik gartee yaa man yarghabu fi fanni kadaa jee ganamuu gartee lallabu sanii lallabuun xiqqoo malee nurraa barbaachisaadha. Beekaatuma gaa ol hin baanu jennee if qaqqabnee gaa dirqamni gartanii kunoo Rabbiin gaa isinillee gartee Rabbiin umrii teessan ibaadaa keessatti isin khaatimaa teessan Rabbi isin haa tolchu. Akkasitti koolleejjii amma kulliyaa koolleejjii Ma'ad al-Ansaar Shar'i Ma'ad al-Ansaar Shar'itti bara 3 achittis barannee turre jechuudha. Oo, Ma'ad al-Ansaar haa. Ma'ad al-Ansaar Addis Ababa. Oo, haa Doktor Jeelaan kan. Jeelaan faadha. Amma 3 achi ture. Bara 3. Ammallee gaa karaa gartee kulliyyata Sindibaad jedhanii ta Ma'ad al-Khurxuum Dawlii takkas suni gaa gara damee Addis Ababaa jirtuu sanii. Fageenyarra fageenya. Fageenyaan achitti akkasitti sanis barannee turre. Maashaallah. Eegas booda sanillee amata dufaa yookaan marsaa sadiin Alfalaa kanatti illee kenneefii ture, namoota barsiisuu ture jechuu, jara gartee warreen sadarkaa diploomaatti barachuu turan. Maashaallah. Jara Somaalotaa kanaa wajjin akkasi barsiisuu ture. Leenjii gaa amma gara maada markaz Diyaa'ul Islaam daandii Xaliil kan jedhamu Awudaayittis akkasitti kutaa torbarraa kaasnee ilaa hanga sadarkaa diploomaatti asuma gaa Shee Asabootii fi Shee Bashiir faa wajjin asii ol deemnee hangasitti namoota leenjisaa turre jechuudha. Namoota gartee barachuu qaban hanga sadarkaa diploomaatti akkasitti barsiisuu turre. Kara kanaanis namni fedhu dhugumatti fariida jechuun hin danda'a egaa bakka tanatti. Ilmi hedduu walii qabdan sheekha. Gama lugaa Ilmi zamanallee. Gama lugaa Arabiitiin kennuu ta'us dhugumatti alhamdulillah egaa qomeef dhoyneeti. Maashaallah sheekha. Guyyaa har'aa booda sheekha ilmi qaraasifte yoo Rabbi fedhe. Insha Allah. Bakka immoo Rabbiin bakka bareedduu diinii fi duniyallee toltu. Akkas dhugaadha. Ta isin jiruu duniyaa hin yaadne barsiisuu malee. Akka Rabbi bakka san filu Rabbi kadhanna. Akkas dhugaa Rabbi. Ilmii tana amma isin akaadaamii isin bira jira. Garayyuunuu barnoota ammayyallee muuxataadha. Barnoota ilmii dila kana amma sheekha akkana arguun yeroo kana keessatti hedduu jabaata. Akka gaariitti akka Namni amma irra hedduun namaa takassusni isaa hadiisa, yoo fagaate tafsiira. Akkas. Fannii biroo xiqqishuma akka sunnaadhaa gartee afaanuma arrabumaan sirreessuudhaaf akkuma raf'ii fi dammii fi waanuma akkanaa ittiin sirreessan bira bubuufata malee irra baay'een namaa muuxannoon isaatii fi ilmiin isalleen hadiisaa fi tafsiira waan ta'eef Akkas dhugaa. har'a alhamdulillah bakka Sheekh Ahmad Watar yoo isaan illee duniyarraa deeman Akkas dhugaa. bakka san nuuf cuftan jennee kajeella yoo Rabbi fedhe. Insha Allah. Kanaafuu hawaasni keenya warri asii na dhaggeeffattanilleen asumarraa'u ilmii Sheekh Gazaalii bira jirtu tana waliin taanee haa mul'ifnuun jaa. Keessaa'u ulamaa'onni darasoonni kaaset viidiyoo kana ulamaa'ii biraan naa gayaa. Akkas dhugaa. Sheekh Usmaan, Sheekh Abdullatiif, Sheekh Aliyyii Bishaan Bahee, sheekota Sheekh Ahmad Toofiq, sheekota Harargee bahaa jiru. Akkas dhugaa. Hunda isaanii Harargee dhihaa Sheekh Ummad Zabuur fi Sheekh Abdallaa Hirnaa, sheekota Harargee dhihaa jiran hunda biraanuu kaaseta kana silaa waa nama biraan gaya naa achiin na gaya achiin na gaya jechaatuma ooltan isinuu kaaseta kiyya kana viidiyoo kana jara san biraan naa gayaadha. Odoo barri amataa kun hin dhumne, barri amma eegalle akka Itoophiyaatti eegalle 2018, Sheekh Gazaalii bakka ilmii isaan itti barsiisan takka keenyee Inshallah. ilmii barsiisuu akka qaban Inshallah. inshallah ani asiin dhaamsa isinit dabarsa, waliin irra dalaynaa. Inshallah. Ilmii bareedduu tana, ilmii dila isaan biratti argamtu kana akka hawaasa keenyaaf nu dabarsan asumaanuu ani isinit dhaammadha, amaanallee isinit kennaa. Ka dura dabree sheekha qunnameetu kiyya. Ka dura dabree nama kiyya akka jedhan san. Ka dura dabree sheekha dubbiseetu sheekha argata. Sheekonni kun sheekha darasaa nuu kennaa jee namni itti dhufee darasaa dhabanii eeggadhaa faa jedhanii ama tokko faa amata 2 faa eeggachiisan. Tokko abaluu tokko xiqqoo fixu jira, dhaaphu eeggadhu jedhanii akkasin nama eeggachiisaa deeman. Hawaasni keenya kun amma bolola ilmiitu jira. Akkasi dhugaa. Isin amma nama qophaawee lafa taa'u ka ulamaa'illee qaraa'isu malee waa darasaa xixiqqoo qofa osoo hin ta'in ulamaa'illee nama qaraa'isuu danda'u Hedduu qara'uu waan jira. ta'eef Amma namni hedduu insha Allah qara'uu jira. Dhaamsa kana ulamaa'ii biraan daddaffinnaa gayaadha. Yeroo gabaabaatti majliisa Sheek Gazaalii ija tiyyaan arguu barbaada, irra dhaabbadhee eebbisuu barbaada. Insha Allah. Yoo Rabbiin keenya fedhe khayri irratti Rabbi waliin nu haa deebisu. Viidiyoo kanarra bal'aatiin hanga walitti deebinutti galatoomaa isiniin jenna. Sheekha, hadiyyaa xiqqishoo takka waa isinillee fakkaattu. Allahu akbar, Allahu akbar. Isinillee fakkaatti jennee waa yaadu, ammoo har'aaf guyyaa duraatiif Homaa numa miti. taati jennee hadiyyaa Guddaa, tana guddaa. insha Allah Guddaa, sheekh. Homaa kanuma guddifattan Insha qophiin Allah. teenya taa Insha Allah. iyyaafannoo keessa ulamaa'ii uwwisuutu keessa jira. Insha Allah, insha Har'a immoo waan akkuma safara jiruun hin godhe malee isin hin fakkaatu. Haa ta'u insha Allah. Teessan guddoo. Hadiyyaa sanas qabdanii majlisa keessanii wal agarra yoo Rabbi. Insha Allah. Isinii majlisa ilmii kursii guddoo isinii tolchinee Insha Allah. darasaa dura gattaa'ee qaraasisu Amiin. Rabbi wal nu barsiisa insha Allah. Insha Allah. Barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. Asuma keessa kaa'adha. Jazakumullah sheekh. Ayya. Kawaliin nu fide hanas. Maartuu hedduu xiyyeeffannaa irraa qaba. Samaratul Fu'aad. Xiyyeeffannaan tuni anallee mi ammaari. Waladan Saalih. Waladan.